As bira dhaabbatanii hanga sheekootiin seenanii eeguu jiranii. Amas biraayis achi keessaa gabba'uu jiranii. Harkaan tuqate. Laal, tuun ta madarasa Abubakar Siddiqi, tuun ta Baaburayyaan. Awwa foozaan obboleettii ta'e. So ammaan tana so'ee quraanaan banuu deema. Sagantaan banamuu deemti jechuudha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. 99 tuqaa takka kan baate barattuu Biiftuu. Wanni kun ragaa dhagaa amma zakkiidhaaf kennan kun Rabbi barataa isa haa taasisu. Yeroo haadha isaatiif mana ijaaree makiinaa bitee isii quba hin qabne qabanii fidanii qulfiitti kennan ulaa manaa dura dhaabanii ani zakkii san hin beeku ture. Namumti waan kana dalagee dhugee barbaadaa ture. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya, akkam nagaa fayyaadha isin jecha. Har'aas viidiyoo biraatiin walitti deebinee jira. Viidiyoon keenya har'aatis mee har'a namni biraa isin yaamu waan godhuu deema. Maal jettee? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'a Feesal wajjin argamna Feesee. Har'a wanni asitti argamneef barattoota Baaburrayyaan jedhanii akka biyyatti madda raashii jaansanii isaan san waan isaan amata guutuutti lafaa'aa ba'an guyyaa har'aa lafaatii isaanii harkachuu deemanii. Marraqaa jira haflaa. Akkasi beekta. Akkasi beekan isaa akkasi beeku warri akkasi beeku si jira. Ayyee. Marraqaatii jira. Saniif hanga dhuma sagantaan nu hojii turaa isiniin jenna. Asumaan Feesal keenya jajjabeessaa kan subscribe godhe irraa deeffadhaa kan godhin godhaa. Hawoo yaa maal taate? So akkasii marraqaadhaa jira, sartifikeeta fudhachuu deemanii waan takka takkaas isin garsiisna ni jiranii. Ijoolleen teenyaas yaani hundinis teenyuma garuu teenyaas keessa ni jirti. Waan takka takkaas isin garsiisna isin jenna. Ammaas kophaati yaa miti. Obboleettii isaa fa'aa keessa jira, tanaaf akkana vlog dalagu jira. Akkasi warri gootan irraa deeffadhaa. Maaliif jennaan warri godhe waa xiqqoo fa'a. Kan godhin ganaa dila waan ta'eef kan godhin irra deebi'aa nu godhaa isin jenna. Maakiin hayya jabsite. Achi deebisnee amma dura cabee jiraana. Akkasii kophaa miti dalagu jira, waan takka takka isin garsiisna. Haa ta'u, waan jettu qabdaa? Ayya, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan keenya bakka jirrutti hundinuu rabbuma keenya sodaannu, gammachuu obboleeyyan keenya waliin qooddachuudhaaf dhufne. Rabbi isaanii fi nullee gartee nu haa barsiisu. Waan akkasiitiin jaa inshaallah. Inshallah waan akkasiiti. Ayyeen galatoometis. So maammeenis jira. Aboo kootu. Maal jettu haa? As birattis harkamu obboleessa kiyya. Kanaafuu dhiyoon tana dhufe guyyaa meeqa? Guyyaa 3. Guyyaa sadiinsa. Guyyaa sadiin sa'a. Kanaafuu isinii wajji wal haa baruu. Ganaa viidiyoo biraati irrattis ni agartan inshallah wajji wal barime. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Har'aan tana marraqa obboleeyyan keenyaa marraquu dhufne gammachuu isaanii adda qooddachuudhaaf. Warri chaayinaa kanaaf haaraa taatan like, share, subscribe godhaadha. Akkasii gammachuu isaanii yoo nu qooddachuu didanis isaanummaa naa qooddatanii. Haa, ammas nama biraaf. Qoqqoo duraa gamana. Ana falmee jaariinii warri beeytanis ni beeytanii. Maqaan isaa kabiraa ammoo OMN jaaniin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isin jecha guyyaa har'aan tanaa wanni asitti argamnes obboleeyyan keenya kan dubartoota hafla isaanii kan firii isaanii itti raffahan isaanii wajji gammachuu isaanii qoodachuudhaaf asitti argamna. Obboleessa keenya kanas Faisal Jamaal warri subscribe hin godhinis subscribe godhaa, Ni dhageessan. Follow godhaa, jajjabeessaa. Mucaa kun nama asii taa'u miti. Isin jaalannaa, waliin turtii gaarii. So akkasii kunoo adaraasha kana keessa godhu jiranii. Kanaafuu seenneetii waan takka takkaas isin garsiisna isin jenna. Akkuma isinitti himanii gaa subscribe godhuun dagatina. Subscribe godhaa, let's go. So wayin irraanfadhe, let's go dura. Marraqaa sana jechuun wantaa jira, jamaa jira, gaaddisa islaamaa jedhaniiti jamaadhaa jira, quraana waa hunda qaraasisanii akka madarasaati jira. Baaburrayyaanii fi Abubakar jedhaniiti kopha kophatti adda yaamanii warri karara arungaadeedha. Abubakar warri karara bunni ammoo Baaburrayyaanii isaaniitu haflaa qabaa sartifikeeta fudhachuu deema. So san isin garsiisna waan takka takkas isin garsiisna yoo waa jiraatu taate isin hojii turaa isin hin jenna warra chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe like share godhaa as keessa godhu jiranii kottaan hundee maanii deena. Eegalanii saa'uu sagantaa kunoo laal kana fakkaataa asii birattis. Akkuma xiqqoo agartanitti kunoo sasseenanii jiranii sagantaanis eegaluu deemti. Hin dhaga'amu achi nashiidaa deemu jira afin xiqqoo as ba'ee kana isin godhu jira. Kanaafuu seenee waan jiruu fi waan takka takka isin garsiisna isin jenna isin nu hordofuu hin dagatinaadha. Mee kottaa numa jala yoo sodaannes gaa dhalaadha irra hedduudha. Gama kanaan ammoo dhiirtinis jirti. Dhiirti waa xiqqoo ganaa dhuftiin sahaa garuu gaa kuni beektaa maal ture sagantaan tun haflaan kun kadhalaati garuu dhala haawwootni ni jiranii dubrinis ni jiranii yaani bakka ha dubartiiti waa hundaafuu ha dubartiiti sanaafuu seenneeti isin garsiisna yoo sodaachuu baannee egaa daffaara taane kaameeraa isaan dura baanee isin garsiisnes yoo onnee qabaanne ni mokkorra yoo ammoo isin akkasitti hin garsiisin onnee dhabnee jirra sodaannee jira jechuudha. So kanaafuu isin hojii turuu hin dagatinaa isin hin jenna subscribe gooteeti kanaafuu godhaadha. Falmataa maaliif hin seenne? Maaliif hin seenne? Ni sodaadhe. Sodaate. Maami ati maaliif hin seenne? Maaliif hin seenne? Sodaatanii jiran namuu sodaatee jira dhalaa heddummaate kanaaf sodaatanii daffarreetuma seenname. Hin beekne wallaahi maal nuun jaan jennee sodaachuu jira yaani kaameeraa qabaa gisee seenne xiqqoo sodaa takkaatu dhaga'amu jira maaliif jennaan bakka dhalaan bilee jirtutti akkami seennaa jennee sodaanne. So onola sheeninis beektan gaama dura intarvii godheetiin ture viidiyoo kana duratti isaatitu warra baaburrayyaan kana qaraasisa. Kanaafuu yoo nu mijaa'e isaas intarvii waan takka takka irraa goone san booda akkasitti onnee horannee seennaan isin hin jaan hojii tura. Sheekumaa intarvii godhuu sodaannee jira. So booda goonaan isaas booda maaliif asitti argamnee jennee goonaani isin nu hordofaa akkanumatti booda seenume daffareetiin akkanis booda seenaa qofa. Warreen nama sodaachisanii ilaali nama hedduu kana gisee dhalaa dila kana keessa seenuu sodaannee firra yaalaa hojii seenuu. Sodaanne hijaabni illee nutti hojii warri qaama uffatu fa'a wallaahi rifadheetiin jira gisaa iddoo nyaata. Ebeetaniin isaa mee if garsiisi. Guys akkamin na beekaa na beekaa comment. Bakka zoomiin godhaanii hanga kanaan namni beeku beekaani. Elahami. Maqaa kiyya. Anuu himeetiin jira maqaa kee. Waan gisee duraa kophaa teenya taaneef sodaanneeti amma isii hojii seenuu deemna. Kabajamtuu. Kanaafuu na dura seenni ilaalama sheekootti shari'aa waan jirtu. Ajnabi ja'anii. Obboleeyyan illee wal duraa fi wal booda seena waan ta'eef. Kanaafuu seenetummaa. Seene asuma onoo laal. Amma madaraka qopheessuu jiranii dura seenuu jiranii ulaa duraan seename. Seenneetuma achi biraan deena gaaboo. Uffata mana ammaan tan seenu. Rakkoon bakka jirtu gisee seenaniiti. Harree duraatu akkuma amma jirtu kan addaati. Ammaan tan. Ragaa hojjetanii. Kanaafuu bootaa kana qabannee keenya isin hordofaa nu faana tura. Nama sheekootii duraan teenya weessaan ta'e. Asumaan teenya. Maali? Diijoota maal jette? Maal jette? Diijee na dhiisi mee na dhiisi hiraariin fadhuu na dhiisi muuziqaa ta'e. Yoon jiigaa dhaabuun beeku saniifin ittiin sii bana shaggoo deeqa jiru ittiin sii bana. Eessaan ta'e? Hattuun salaattuu ni jirti. Jirtu hattuun salaattuu. Hattuun salaattuu san keessa jirtu. Eessaan ta'e? So ammaan tana seenee jirra akkuma agartanitti isaan hunoo as biraan jiranii warri sagantaa marraquu jechuun warri eebbifamuu deemu achi bira jiranii keessummaan hanga dhuftuu sheekootiin hanga dhuftuu laala as biraan hanga sheekootiin dhuftuu eeguu jiranii kanaafuu nuti seeneetii isin garsiifna saadaan faanis lammiin faanis asmaan faanis nama hundaa'u gizee isaan fudhatan laalla. Kunoo madarakni isaatis kana fakkaata. Onola. Kursii dura qabadhiisa. Barattoonnis warri marraqamu warri eebbifamu deemu kaatanii wal keessa jiran. Ta'u as biraanis sheekotii ta'a. As biraanis sheekotii ni dhushee amini biroo faasii dhufan jedhanii ni ilaalla. Kunoo guys akkuma agarru jirtanitti hanga sheekotiin seenaniiti as bira bahanii dhaabbachuu jiranii. Kanaafuu likki ilaala. As bira dhaabbatanii hanga sheekotiin seenanii eeguu jiranii. Gamas biraayis achi keessaa gabba'uu jiranii. Beeyne waan dhaabbachuu jiraniif nutis isinuma agarsiisuu jira. Harkaan tuqate. So kana fakkaatanii kunoo warri baaburrayyaan. Abubakar garaa gadi hin baane tuni baaburrayyaanii jechuudha. Isaanis kana fakkaatanii. Mee islaama ilaala akka bareedan. Waan biraa waan jennu hin qabnu nu deebisi rabbii kee. Hin ga'u sodaachuutti hin jira namni dilli kun nu ilaalu jira nuti agarutti hin jirre. Dantaa isaaniiti. Gammadu jira nuti akkana godhu jirani viidiyoo naan hin jaale. Egaa. Waan isaan godhuu deeman hin beekne garuu sheekootii dura akka isaan gabbaan qofa ni beekna. Kanaafuu. Sheekootiitu taa'anii dadhaban beektaa? Saniifuu wanta godhaa jiran bakka wak wak godhaa jiran. Wak deemuu jiranii. So ammaan tana kunoo Abubakariis deemuu jiran isaanis arungaadee kan egaa warra kanaaf diimaa bunni kana keessa saadaa fa'aa jira kana keessa asmaa fa'aa jira. Kanaafuu warra kanaas goonaan ni beekanii. Atoo subscribe gootee jirtaa? Godhe godhe godhe. Subscribe godhaa jiimi. Subscribe. Subscribe godhaa jiimi. Subscribe godhaa. Oh inni dandeessa yabduudha. Isin garsiisna warra kaaniis onoo wal cinaa dhaabbachuu jira laal. Lachuutu gaaddisuma Islaamaati. Kanaafuu garuu boota boota qaraasan warri irfoomii adda addaa kunis boota boota qaraasan kaan madrasaa qofa kaan madrasaas of keessaa qaba. Akka iskuulaati warri bubunni kun ammoo maal qofa. Waan namaa dadhabee jira osoo haasa'u. Waan hin haasa'u wallaahi. Hundinuu islaamuma taqaraatu. Taan madrasaa Abubakar Siddiq qaraatii taan baaburayyaa. Warri Naayiroobii keessa jirtan. Warri beeku. Warri Naayiroobii ala jirtanis kottaa qaraa. Kanaafuu isi beeka. Waliigala maali? Waliigalatti barattoota re. Barattoota akka ta'e ni beeka barattoota akka ta'e. Maal jechuu turte? Laal tuunta madrasaa Abubakar Siddiqi. Tuunta baaburayyaan. Atoo barattoota isaati. Ani ta Abubakar Siddiq. Uniformiin duba eessa jirti? Uniformiin mana. Marra kam ta'e? Ibsiira jirti quraan soddoman bittee. Wallahi. Wallahi billahi. Ibsiira jirta? Maashaallah rabbi siif itti yaadu. Amiin amiin amiin. Ilmoo teessan akkana godha. Barattoota baaburayyaanii fi hunda agartanii jirtanii warra badhaafamuu deemuu fi warra maal ture warra maal ta'uu deemsa isaan warra eebbifamuu deemu hunda agartanii jirtanii. So wanni isaan gabbaasaniif sheekootiidhaatitu dhufuu jira. Seenanii jiranii saa'u. Kanaafuu sheekootiidhaa jecha irraa gabbaasanii nutis keessa seennaati nu hojjeturra. Ayyee ayyee. So amma keessa seenneeti sheekootiin kan dhuftee jirti. Ol seennaati nu hojjeturra. Hola sheekootiin dhuftee jirti sheekootiin. So guys akkuma agartanitti shee Amiin Birootis sheekotiin hundinuu warra agartan hundinuu dhufanii jiranii wanni isaan gabbaasaniif dubartootaas akka sheekonni seenanii fi ammaan tana isaanis dubartoonni seenuuf deemu waan ta'eef gizee isaan seenaniis isin agarsiisaati isin hojii turaa isin danna asumaan irra deebi'ee warri chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe like share godha sheekotiinis waan bootaa qabattee jirtuuf isaanis seenuuf deemanii tartiibaan seenuu jira kunoo laal akkuma agartanitti seenaniiti ammaan tana shillimaata isaanii badhaasa isaanii fudhachuu deemanii amma asiin seenuu jiranii namuu seenee bootaa isaanii qabachuu deemu. Takbiir! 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 Barattoonni baaburayyaa waan biraa fakkaatanii waan ta'utti. Maashaallah, maashaallah raajaa maashaallah raajaa. Tartiibaan bakka isaanii qabachaa jiranii barattoonni baaburayyaan kan yeroo dheeraadhaaf magaalaa Naayiroobii yuunivarsiitii Masjida fooqii guddaa darajaan isaa hedduu masjida karaa lamaa keessatti barachaa jiru kun isheen jiran. Takbiir! Takbiir! Hanga isaan seenanii itti beekan. Manni kun yuunivarsiitii irraa bahee yuunivarsiitii gudditti fooqii dheertuu sana karaa lamaan eeggatanii masjida karaa lamaan sadi warra eeggatan. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Akkuma agartanitti kaanii achi keessa kaanii namni dilluu kun seene asiis ganaadha laa. Asiinuu alaa'uun dhumne hedduudha, nama 300 oliin sahaa'u hedduudha, wallaahi hedduu malee. Kanneen warra baaburrayyaanii, kanneen baaburrayyaan masgida kopha kopha qaraan akkuma isin jennetti, warri huccuu arangwaadeetii sun olaalamma eegalee jira. Seenaa isaan jala dhufu jiranii jechuudha. Isaanuma dhufu, isaanuma jala dhufu jiranii. Seenuu jiranii. Mee asmaana. Kun olaalan. Tani obboleettiitu jira. Asmaa. Asmaa. Nawwaattu Asmaa. Asmaan diddee sun haasa'uu diddee. Isaanis ganaadha ilaalan dhiyaatan. Hedduudha. Warri Naayiroobii guutuun ni karaa. Na fakkaatanii akkuma harku jirtanitti kanneen irra waa xiqqoo dhuman kanneen. So isaan dhumanii jiranii ofirraa ol deebineeti keessa isin garsiisa. Isin warri keessummoota gammaddanii? Egaa warri baaburri hojii fakkaatan irra yoo isin gammaduu fi baattan namni isaanii gammadu jiru. Obboleeyyan keessan kan musliimaatti gammadaa jira. Rabbi isaan haa milkeessu. Egaa guys, akkuma agartanitti namuu manni hundinuu bootaa qabatanii jiranii. So ammaan tana sagantaan eegaluuf deemti. Waanaan eegaluuf deemti. So'ibaa Adam. Awwa foozaan obboleettii kee. So ammaan tana so'ibaadhaatiitu quraanaan banuu deema. Ilaalla onoo isin sagantaan banamuu deemti jechuudha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن Akkuma agartanitti amma sagantaan banamtee jirti quraanaan. Kanaafuu waan hafes waan rabbi nu laaffisee akkuma isin garsiisu jirutti isin garsiisnee isin hin jenna isin wajjin turuun dagatinaadha. Garuu kaameeraa nuti itti godhu jiru chaarjii fixachuu jira. Kanaafuu du'aa itti godha. Hanga viidiyoo finnee rabbi nurratti hin dhaamsine. So akkasii isin hojii turaa isin jenna. Ammaan tana xiqqoo utubaa godhamu jira. Waan rabbi nu laaffise isin garsiisnee warri chaanala kanaaf haaraa ta'an subscribe godhaa. Sagantaan teenya dabalaasaa irraa bakka sadiitti qoodamti. Tokko bakka buunee beekamtii fannoo barbaada sartifikeeta wajjini. Lammaffaa sheekan keenyaaf badhaasaatu jira. Badhaasa sheekan keenyaatti ni kennina. Sadaffaa barattoota jechuudha. Barattoonni har'a odoo badhaasa isinii fannoo waan illeedha. Akka namatti badhaasamtanii jirtanii hedduu isinirraa gammadnee baga gammaddan. Sagantaan duraa gaaddisni Islaamaa konferansii intarnaashinaal shukran ni Keeniyaa jettu gaggeessuu irratti gahee qooda leencaa obboleessa keenya kan nuuf gumaachee Zakkii Muhammadiif gaaddisni Islaamaa sartifikeeta galateeffannaa kan nuufii barbaada jechuudha. Sartifikeeta galateeffannaa sana sinnaa dhiyeessitanii sartifikeetni galateeffannaa sana namni harka kiyyarraa yookaan harka Sheekh Amin Ibrootirraa naaf eebalu Sheekh Asad Shariif zakkiidhaaf sartifikeeta akka naaf fuutan Sheekh keenya Sheekh Amin Ibroo dabala naas baatan inshaallah. Inni lammadaa sartifikeetuma zakkii qopheesse. Wanni qopheessineefis zakkii ammaan dura ummaa isaatiif osoo isiin quban qabne mana biteefi makiinaa biteefi mufaajaa yookaan surprise ummaa isaa godhee har'a gaaddisni islaamaa bakka haawwanii fi shamarran harkaan tahiyyaalee haadha zakkii jennee sartifikeeta zakkii bakka ummaa isaa fuudhee kennuufii barbaada jechuudha. Sheekh Hasan namootatti sheekha keenya Sheekh Aminitti kennaa. Sartifikeeta bakka bu'ee zakkiidha Sheekh Hasan Sheekh Hasanii. Takbir. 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 Kuni galateeffannaa sagantaa nuti milkeessuuti. Kan itti aanu immoo ummaa isaa bakka bu'ee jechuudha. Jechuun bakka takkatti ta'u. Wani jaba. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masha Allah. Wanni kun ragaa dhagaa amma zakkiidhaaf kennan kun rabbi barataa isaa haa taasisu. Yeroo haadha isaatiif mana ijaaree makiinaa bitee isiin quban qabne qabanii fidanii qulfiitti kennan ulaa manaa dura dhaabanii ani zakkii san hin beeku ture. Namumti waan kana dalagee dhugee barbaadaa ture. Hedduu gammadee barbaadaa ture. Har'a immoo akka carraa ta'e nama badhaasa san kenne ta'e. Alhamdulillah. Gurbaa san rabbi isa haa guddisu, rabbi isa haa kabaju. Doolaara 10,000 waltajjii kana osoo hin kennine akka itti gaggeessu ture. Takbir. Rabbi taasisu, rabbi isa haa kabaju. Bultillee haa tolchuu, manallee haa tolchuu, alaallee haa tolchuu fi jazaakumullahu khairan. Warra baabuyya rayyaaniititu Ustaad Abdurrahman badhaasa qaba. Sartifikeeta tokko ishee sannoo kanniteeti gaddeessa. Ifa mawti ishee. Sorry ishee. Sorry. Barattoota baaburree jaaniitu ustaada keenya Abdurrahimiif sartifikeeta kana barattoonni fuudhuu qofaaf fannoo sirgalitti jiru jechuudha. Kunoo guys, akkuma agartanitti sagantaan teenya taarraatis tana fakkaatti. Akkuma agartanitti nama badhaasa fudhatee fi ispoonsaraas badhaasanii, hunda badhaasanii jiranii, warra fudhatu jirus garsiisu jiranii ni kikkisiisna. Anoolaaf fudhachuu jiranii. Proogiraama teenya taarraatis tana fakkaatti. Adaraasha kanatti proogiraama qophii biraatii jira jechuudha. Qophiin biraa waan jirtuu fi amma akkana jarjarsu jiranii. Kanaafuu nutti illee galgalaa'ee sa'a 2f deema. Viidiyoon keenya har'aatis kana fakkaata, hanga viidiyoo biraatii fi by the way, waan isin himeen kan inni irraanfadhee jira. Nashidaa haariyaa jira. Nashidaa Abdurrahmaan Huseenii fi Najjaashifaan baasan. Ilaaltanii saniis isiniif hin. So hanga viidiyoo biraatii walitti deebinu, isiniin jaaladha, isiniin kabaja. Bye.